Fati. Eh. Uy. Siree si Buko. Qoy. Sila Fati wallahi qoy Maariyaam dhuftu qoy. Deeni siree Maariyaamiin kamaali yaamte barnoota. Kana oofte. Lamarra deebisi. Barnootaaf kana maal tolfite? Way way. Maal tolti finne barnoota. Gastii bakka lama deebisi. Sila akkamitti deebisan? Moo'ee akkamitti jiraanna nuti Itoophiyaa? As deebisi gubbaarra laali wanti lama kan jedhu hin jiraate. Maal lama? Bakka intini san gasti kan jedhu san tuqi gubbaarra laal bakka sii. Sila buuseen. Fatii buuseen. Ee banaan. Aaree jira koo deebisi guys koo deebisee na jala jira. Gastii sirreessa jeetiin buuse. Miskiina hoo. Qoshi. Mee akkamitti jiraanna? Fatii guys nama lama godhi mee. Moo'ee akkamitti? Ganna darbitee Maariyaam. Wallahi. Akka ichiin miti. Ichiin isaa guddata. Qoy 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 qoy. Ammaan harkee ammaan harkee qoy. Sila kana gootee. Wuy guddise. Qoy qaamni nu mul'ata. Ofumaa keessa. Sila akkasii miti Maariyaam. Qoy as yoo ta'e akkana ta'a. Haaya amma akkanaami innaan eessa ta'e as Lamaa irra deebisi. Walaa qabanya. Namarra deemu. Walaa qabannatu. Sila eenyu nu tolcha obboleessa? Kophee tolchi. Guys akkamitti jiraanna Oromoo sagalee nu ta'a. Sirreessi haga ammaan beektooti gastii sirreessu. Walaa kabanya obboleessa. Maal sunnaa? Maarree sirreessi gaa. Inde. Kana Wallahi qaamni kiyya akkana mul'atu hin barbaadoon. Guys. Lubbuyya kanatti haasofna bakka. Kana innaa sa'oon akkanatti sirreessi. Sirreessi sirreessi ta'a. Sirreessi. Mana lubbiyyee kana fooloo godhame namni 700 kun. Mana dalagaa lubbiyyeeti kun. Fooloo godhaa fi akkasii. Nu sirreessi lubbiyyee. Annan bal'isin guys guys. Qoy akkasii miti. Laal yoo as tuute anaatu bal'ata. Kennuu eessaa beektu madureetti. Yoom jedhan lubbiyyee olaa qabaynu. Ishi nin deema nu kanaan dursita inni akkamitti tolchite obboleessa yaadite. Tolchi kaa akka tolchitu tolchi qara akkamitti tolchite? Qara jechuun maal duraan jechuudha. Ee. Eessattu kan nu yaaran bakka jiru. Kalamaa jedhu wayiitu jira laal kalamaa gubbaarra. Yoo akkas Akkanaan ta'e jira. Jalqabarra jira. In jira innaa yoo achitu galaa akka in dida. Mee tuqeem. Wallahi tokko jira. Mee akkam jedha? Jitu jira. Lammaffaarra kan jiru tuqe yaa lubbiyyee. Oromoo. Lammaffaarra kan jiru tuqe Oromoo barbaada kanaan miti. Kootu kootu. Ambulaansii yaamatu deemaa jirti. Emergency. Waan ati nu goote moo? Guys, kootu wanta kana. Waan maalitti si baasa? Maalinni? Akka nama lama ta'u. Akka maal ta'u? Yaani in jiraami inninis gamanaas gamanaas gamanaas. Wayyaa Rabbii! Fatii cazziraa mi amma Ee rakkoo. amma sila fatii dhiise tolchi. Girgirri fatiin kun girgir nu godhe wallaahi wallaahi. Amma fatiif hin jiraan nuti akkana gootee gizeestuu itti akkana ta'ami. Mee eessatu itti Qoy. Absi qaba. Akkanaami. Ee maarri akkasi kaa akkasitti Akkasii miti nu bal'isu jira. Ishii. Ati maal feeta? Ati maal feeta? Qoy ati mul'adhu. Naa amma akkanaami. Yoo akkana goote Haa. akka kara lamaan gad dheeratu haa guys. Asiif akkanatti. Isaas ani asii anaan. Inni mataa isaa moo? Atiif inni? Ee Ayiwaa. yaa. Let's go. Intala asirratti nu kolfisiisuuf uummata asirratti nu kolfisiisuuf. Hindi dalaa. Oromoon duruu ajandaa feeti atis taafti amma ajandaa. Wallahi wala Oromoo. Oromoo. Oromoo guys serious wallahi dadhabee jira xiqqaa asii irraa. Wallahi Oromoon tun duruu ajandaa feeti. Illee qabdee ajandaa nuti bittaa. Hin dide laa ichi gisee wanta godhe hin dide. Qoy mee. Laa. Expand one spot first. Sab maskistaa beenu maara beena nuti. Guys, nun balleessin ba'aa. Fatii as galchaa, qoy, fatii as galchaa. Karam galchite. Garaan itti galchaa fatii, qoy. Garam. Fatii itti asiin haa bu'u. Eessaan ba'a? Hostiin. Oromoo nama 1000 kan jala taate kami jiraanne adeemu. Nullee galcha. Guys, Fatii asaa taa'u kuuwwan asiin galfadhu wallaahi. Hin jiru anaaf fatii bichii firii taanee haasa'uufi. Ati nama kaawwan galchuu feetu? Eeyyeen. Kana feeta. Sanii miti Oromoo, guys, suutatti haasuu haa mistareessinu. Mutii haa qabannu. Akkaan yaanii na si galee. Qoy, mutii qabna. Ichi Mute hin qabin, mute. Mute. Taa'i. Guys, Oromoo. Kaafnu qoy. Irraa kaasi mute, irraa kaasi, irraa kaasi mute. Wayi kimi jiran akkas hin jechi hin galee lubbu. Naagalee isin lamaan bicha bafaata. Yaa. Naagalee qoy, kolfaan na qabee qoy. Jiru teenya jiraanna. Uummanni nu ilaalu jira adda qoy keessa. Sa'us as tuqan isa. Intal qoy. Ee, balaan booda. Intal taa'e gadi annan godhaa yoo kolfaan tokko jechuun danda'u taa'e gadi. Isin lubbu tolcha guys. Guys jetti. Intal. Uff yaa Rabbi. Wallahi dadhabbiin irraa badee jira. Magaalaa keessa zuuraa ture beektaa? Ila ganama baanee amma dhufne. Ee, balaan boodachii miti. Haa, kolfuu baatee achuma taa'e. Lubbiyyee, ati barnoota hin qabdu, akka ammaa akkamii kana wallaalta? Ati sitti. Barnoota jaamaa mi afaan kee olii qabe qadaati. Ati si himi ka yeroo hunda asirra oolu ana asirra oola maal si beekan? Ishii baanaa barraan isiin akkamitti hin beekne? Qadaati afaan. Walaa qabain. Inni ati barnootatti jaamaa kun obboleessa ishee barnoota ni qabdi, maa wallaalti inna. Atoo hin qabdu, ati hin qabdu barnoota. Akkami barnoota bakka itti baratan hin beekan. Oromiyaa guys koo. Yaami ambulaansii biraa yaa. Wallahi jiru, wallahi ni yaara, wallahi ni yaara. Ani yoo kolfe qasaba billee waan tokko Ishiin jechuun kofti beeku. ni kofti. Saalaan ta'e obboleessa haaya. Godhi. Maal obboleessaa 150 taraa 500 naa yaam taree irra deddeebite. Walaa qaba inni. Fati. Sirreessi. Fati yaami. Muyis kun akka nu dhageenye. Muuti Ni godhi. godhin. Hin godhin. Dhiisaa ati bohaartu Oromooni. Dura. Nuti.